Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam horii naa kannii, guddina naa kannii hin jenneen. Waqul rabbi zidnii ilmaa je'i, yaa Rabbii kiyya naa dabali je'i. Maal? Ilman, beekumsa naa dabalii je. Rabbiin beekumsa faayidaa qabu nu cufaatu Rabbi nu haa badhaasu. Gama beekumsaatiti deebi'uu qabnaa, jaalawwan kiyya. Bara 2003tti akka bara Itoophiyaatti research xiqqoo takka yeroo laalu, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, Muslimni yuunivarsitii keessaa eebifamu nama meeqa ni beeytanii? Dhibbeentaan, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, namni yuunivarsitii irraa eebifamu nama 10n isinin ja'a. Yoo kutaa takka keessa namni 100 jiraate, namni Muslimaa nam 10 qofaa. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, yeroo digirii lammaffaa, MD, master degree hojjetu, jaalowwan kiyya ka Islaamaa, nama dhibbeentaan Muslimii nam meeqa ni beeytanii? Nam lamaa. Jaalowwan kiyya, dhibbarraa nam lama qofaatu Muslima. PhD, Professor of Dark yoo godhachuu fedhe hoo, Muslimni nam meeqa ni beeytanii? Dhibbeentaan nama tokkoon isinin ja'a. Qalbii jiraachuu taateef ijarraa imimmaan oduun tahin, qalbirraa imimmaan waan buusuun isinin ja'a. Haqa keessan akkamitti dubbattan de? Humaa takkan beenu maal dubbachuu dandeessa? Masgiida 46 miti, masgiida 46,000tu sirraa jigaa'u maal beekta? Humaa takka maaliin beeka? Humaa takka inuma ta ammayyaa dhiisii bar diina keenyaa'uu hin beeknu bar. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, eenyu sii dubbata dubaree? Haqa akka namni sii dubbatu beektaa? Humaa takka hin beeknu. Taniin jalatti isiniin jee bar, jaalowwan kiyya, Hayila Sillaaseen nama Muslimaa kana abadan beekumsa akka hin qaraanee je'eeti isaan dhoorguu ture. Maaliif ni beekta? Muslimoonni kun Qura'aanni isaanii waan isaan barsiisu, yoo diina isaanii jabeessatanii barnoota ammayyaa qara'an, jaalowwan kiyya, namni isaan danda'u hin jiruu je'ee karaa Ortodoksii churchiitiin tanuma isaanii qofaa. Garuu amman tana alhamdulillah xiqqoo jijjiiramni dhufee jira moo hin dhufne? Egaa madarsaan Islaamaa standard teenya guddisneetitti ijoollee teenya qaraatii diinaatis qaraatii ammayyaatis lamaani diinni Islaamaa gargar hin baasu. Diinni Islaamaa, jaalowwan kiyya, halkanii fi guyyaa, samii fi dachii, ruuhee fi nafsii ka adda baasuu miti. Kun cufaatu takka. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, gara diina Islaamaatis gama beekumsa ammayyaatis lachuutuunuu deebinee hawaasa keenyaa fi biyya keenya bira dabaree addunyaa fayyaduu qabnaan isinin jaa. Warra sanirraa Rabbi nu haa taasisu. Tana Rasulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, كما في الحديث الذي رواه الحافظ ابن ماجة في سنن، وابن أساكر في تاريخ دمشق، وأبو يعلى في مسند، والطبراني في الأوسط، وصححه علامة الألباني في صحيح الجامع وفي صحيح الترغيب، رحم الله الجميع رحمة واسعة، من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Beekumsa barbaadatuun waajibaa jee. على كل مسلم، cufa isa qaalii Rabbii jala butamaa taheet irratti beekumsa barbaadatuun waajibaa nuun ja'an. Jaalowwan kiyya ka Islaamaa, akkamitti beeyna gaa? Aqiidaa faasidaanii nutti dhufaan siin ja'a bar. Akkamitti beeyna, jaalowwan kiyya ka Islaamaa? Ani gaafa san gaa masgiiditu ka jaaramtee hin so amata 17 dura ni yaadadha. Masgiijummaa tokko wasakni tokkoon isinin jaa ofii naa godhaati masgiida guutuu shahaadaa qabsiisee bar. Waan الرحمن على العرش استوى je masgiida keenyallee dhufe, masgiida keenya sayfiini isaan ariineen isinin jaa. Jaalowwan kee Islaamaa, aqiidaa abbootii tiyyarraa dhaale. Abbootiin tiyya eenyu? هؤلاء الأطهار الأخيار الأبرار بر، عليهم من الله رضوان. صحابة إسانين أسيني متي أسينين قرر أمان isinin jaa. Tokko manaaxiin takka biyya fadheerraa dhufeetiti ana na barsiisa aqiidaa yoon beeyne hoo ashaangullitiidha. Isinit taphataa, isinit taphata. Ijoollee qarshantan haqqal barcaadhaaf shawwadamtu ija tiyyaanin agaree bar. Jaalowwan kiyya, ija tiyyaan, بأم عيني jaaniimi afaan Arabaatiin, ija tiyyaanin agaree. Garuu aqiidaa saafii qulqulluu, jechi لا إله إلا الله jedhu tun yoo qalbii teenya keessatti raggaate, wanni feete isin deebisu. Hay obboleessoo, yoo duute firdoosal aalaa Rasuula waliini bar sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saahibummaan eenyu wajji seete, jaalowwan kiyya ka Islaamaa? Saniin isiniin jaati, gama beekumsaa haa deebi.